Nagaa fi haraarri waaqayyoo bakka afaala jirtan hunduma keessatti isiniif haa ta'u isiniin jedha. Jaalatamtoota kabajamtoota saba waaqayyoo bakka garaa garaa teessanii karaa YouTube chaanaalii kiyya nu hordofaa kan jirtan maqaa waaqayyoo waaqa jiraataatiin akkam jirtu isiniin jedha. Ani obboleessi keessan Faarfataa Yoosef Ijaaraa faaruu xiqqoo tokko qabadhee isiniif dhiyaadheera. Faarfannaa kana baay'ee jaalattu dheena mana yeroo ammaa kana keessatti haalli amma jiru baay'ee haala rakkisaa baay'ee haala ulfaataadha. Yerootti obboleessa isaa irratti daba yaadu, ilmi abbaa abbaan ilma irratti, intalli haadha irratti haadhi intala irratti yerootti dabni yaadamaa irra jirudha. Walumaa galatti yerootti jaalalli dhibedha. Hin jiru jaalalli. Jaalalli odoo jiraate namni ba'aa olii baata ture. Jaalalli odoo jiraate namni rakkina oliif rakkata ture. Jaalalli odoo jiraate namni harka walirra qaba ture. Sababa jaalalli dhibeef, sababa jaalalli dhabameef, hir'ina jaalalaarraa kan ka'e namni lubbuu walii dabarsee kennaa irra jira. Efesoon 5:1 irratti akkas jedha. Akka ijoollee jaalatamootti fakkeenya waaqayyoo fudhadhaa jedha. Akkuma nan isin jaaladhe isinis immoo maal godhaa? Wal jaaladhaa jedha. Jaalala kallattii garaagaraatiin waaqayyo kan inni nutti agarsiise. Hamma lubbuu isaa fannoo irratti ba'utti. Kan du'e nuufi, kan ajjeese sunuma. Jaalaleen nu jaalate hamma kanaattidha. Mee jaalalaa godhannaa, jaalalaa godhuu sirriitti. Jaalalluun hunda caalaa, isumaa hundee namantii. Jaalalaa godhuu sirriitti. Jaalalluun hunda caalaa isumaa hundee namantii. Jaalalaa jiraatu jaalalaa godhuu yaa namaa. Jaalalli hin hafu si wajjin gala mootummaa. Jaalalaa jiraatu jaalalaa godhuu yaa namaa. Jaalalli hin hafu si wajjin gala mootummaa. Jaalalaa godhannaa jaalalaa godhuu sirriitti. Jaalalluun hunda caalaa isumaa hundee namantii. Jaalalaa jiraatu jaalalaa godhuu yaa namaa. Jaalalli hin hafu si wajjin gala mootummaa. Jaalalaa jiraatu jaalalaa godhuu yaa namaa. Jaalalli hin hafu si wajjin gala mootummaa. Si jaala hammam na jaalata jaalalli keessa kee hammam geessu laata qoreetti ilaalimee keessa kee hammam jaalata ree obboleessa kee qoreetti ilaalimee keessa kee hammam jaalata ree obboleetti kee. Jaalalaa godhannaa jaalalaa godhuu sirriitti. Jaalalluun hunda caalaa isumaa hundee namantii. Jaalalaa jiraatu jaalalaa godhuu yaa namaa. Jaalalli hin hafu si wajjin gala mootummaa. amantii qabaatee tullu
qabeenya kee hirtee rakkata soorchite jaalalli keessa kee tasumaa dhabame waamaa busuu jedhamee caafame jaalalli keessa kee tasumaa dhabame waamaa busuu jedhamee caafame jaalala godhanna jaalala godhu sirriitti jaalalluun dacaalaa ishumaa hundee namanti jaalala jiraatu jaalala godhu yaa nama jaalalli nafuu si wajjin gala mootummaa jaalala godhanna jaalala godhu sirriitti jaalalluun dacaalaa ishumaa hundee namanti jaalala jiraatu jaalala godhu yaa nama jaalalli nafuu si wajjin gala mootummaa jaalala jiraatu jaalala godhu yaa nama jaalalli nafuu si wajjin gala mootummaa jaalala jiraatu jaalala godhu yaa nama si wajjin gala mootummaa